Egaa gamtaan madda qaroominaa kun erga ijaaramee guddatee dagaagee addunyaadhaaf ta'u eegalee fakkeenyaam waggoota 3 kan lakkoofsisee jirudha. Waggoota 3 kana keessatti illee seenaa yoomiyyuu dagatamuu hin qabne wajjechaam gara fuula duraatiif illee kaayyoo fi karooraan kan imala isaa itti fufee jirudha. Egaa ustaazotiis ta'ee barattootiin gaaddisa gamtaa madda qaroominaa kana keessatti argaman seenaa jarri hojjetan keessaa yeroon tokko lama kaasee isiniif mallatteessee bira darbu gaafa qubsuma ulamaa dhibbaa fi kumaatamaan waan qaban irraa baasanii mili'eenaan kan bira dhaabbachaa turanidha. Eeyyenga akkasuma bittaa kitaabaas yoo ta'e maal kana qofarre gaafa eebba albama nashiidaallee durarratti kan argamanu booda deebi'an gaafa dhaga'aa waan keerii takkaam rabbumaaf jecha godhu malees immoo argaa fi dhageettiidhaaf mitiin ragaa ifa galaadha sanaaf kana jedhee dubbachuullee hin barbaachisu. Duuniyaatti gammachuu umuriis waliin dheerachuu kabajaa fi jaalala gidduu keessanitti isiniif dhiisee guyyaa gaafa galgalaa biyya aakiraattis immoo jannatal firdoosiin isiniif taasisu qubsumaam janneetuma du'aa isiniif goona malee wanti isin gootaniif taatoon lakkoofsaan yoom himamee dhumaam. Egaa mee wasoon kanaaf sanan dubbadha jedhee asiif achi daaddisuun achi isin fageessaa jiroom. Gamtaa jechuun maal jechuudha maddaa fi qaroomni ho kan jedhee hiikasaa wallaaleen ofiin of keessatti gungumuun hin dhabamu mee hanga yeroon kiyyanaa fuudherroon adda babbaasee bira darba. Egaa gamtaa jechuun namoota hedduu kaayyoo tokkoof walitti dhufan yoo ta'u walitti dhufeenya gamtaa kana keessattis immoo tokkummaan hojjechuu humna yaadaa fi dandeettii walitti hidahuudhaan gaafa waan takka hojjechuuf wal ka'an gamtaa jedhameetu beekama. Akkasuma madda jechuun illee hundee yookaan bu'uura iddoo wanti tokko irraa kahuudhaan marree qaroomina jechuunis immoo beekumsa barnoota ogummaa safuu namuusaa fi aadaa ammayyaa ta'e horachuun yaada qulqulluu fi kalaqa guddisuu jechuudha yaa jiranaam. Qarooma jechuun anaafuu gamtaa madda qaroominaa jechuun gamtaa namoota tokkummaa yaadaa fi kaayyoo qabaachuun beekumsa barnoota ogummaa akkasuma safuu babal'isuuf walitti dhufuun qaroomina dhuunfaa fi hawaasaa maddisiisuudha jechuudha malee waa biraa miti isinittani ammallee daddabalee. Egaa gamtaa akkanaa qabaatuun wallaalummaa hir'isa beekumsa babal'isa dhaloota yaadu qoratuu fi hojjetu uumeem amantaas ta'ee biyyaa fi saboom gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu danda'u kan uumuudhaam. Bakka kana sirriitti naaf qalbeeffadhaam. Akkuma burqaan bishaan lagaa ta'u lagni jireenya lubbu qabeeyyii maraan murteessaam akkasuma gamtaan burqaa beekumsaa ta'aam. Qaroominni immoo laga jireenya hawaasa tajaajilu kan ta'uudhaam. Egaa maarree gamtaa madda qaroominaa jechuun akkasi hiikaansaa yoo isiniif gale ta'eem kanaafuu gamtaa madda qaroominaa ammallee dagaagee addunyaa kanaaf fakkeenya nuuf ta'uu qaba.